لكن أمو أكناس جتشا تك دقمون ديرم مادا لما دقمون حرم مادا دس خيزبرون النجرتي تدبر تبي زنا زبر زيزو ملي قومون أتمففتو يجورا ميه كان زيدا قومون أتففتو رامتي أمر مؤمنا أنديرو خيري دا جيمي تدبر تف حتو تانيس بكركته بالغي بلا تانيس بكركته وهم دافو يوني في زين دفته بكركته نزين الدامور برباتي تاكا يوني في مو تدبر تف أكاسي جنا دابمو لا يدخل مؤمن في جهر واحد مرتين حديث غيزتي مؤمن نبو ولا تك غيزت ترى على منجنينم ممته أماس ما مقصد اللي دبي ده نهيرتو تك دقمون ديرم مادا لما دقمون حرم مادا يجون نجرتي سنيفا ونني نسنجة شبر بعده وان كان أجندة قدرتني أكسر قدرني أكنا نقدرني جاني هاسواني وان نمني برو يوني في فده هاتلو فتو نتيمو خير ما خجي الله في طلت ما خجي الله في يا ربي إيمان الرسالة بجيسية كما خدنا في نمنغني صدقان بيغيسينو تورينا رنا هكذا نكدو سينجة شورا جرا نمنغن توري يوني في دين سرن نكدو يوني في دين ديسي سنيف من غير خنن مسلم نجو وادتن خمارة مارة دتن نمني جو ومنجرو وربي غيظ يوني في جو ومن ديرم ماد وربي غيظ جو ومن جو ومته أكن جان دوغو غران نما إيمان أنكم نين إيمان أكبوية شوتو دوغو غران نما إيمان أكبون إيمان أنكبوية شور الرجل راجن سيرفير ردي بيلال غافيتنا nama iman hinkam ne tokko khalatte dogoggorte imana qabu jechuutu irra wayyaadha jan nama imana qabu tokko dogoggorte imanan qabu isaan jechuurra maalif jennaan imanan qabu guni fette ni abaartafaadha imanan qabu yette janaaza duurratti salaattofaadha imanan qabu hogguni fette haqa islaamummaadha khasirraa qabu sun hin kannituuf يوني في إيمانك أبو يتمو ربي النجاتن تسلالا نما كان قلبي سابق إيسيسين جن شيخ السلام عليكم أفوتنا إذا غرسة دوبرة تونو قبضني جتشون وان دوبني في النيكانة غرسة دوبرة نو قبا أفوتنا إذا أحسنتم تاده أيه أكاسي خرمان دوبچو برباده درمو إرديه بيه أكتان دوغورة جيتي إبادة دوران هنكا بوجي هنوني من أرنوي موتناس دوغورا جو أني وانا جتشو برباده وانا نسني جتشو برباد إسن دابسي سوكي يا بفوتنا إذا كان جتشو برباده لا وان توتا دبتا مون قم نفي والتي مون قم هدو تجرو وان تيفي إساسنا بافني أوسني والتي مني كانت غرسة بيكتوتا غرسة شيكوتا أستاذوني ورّي ديني كان كيستي بيكم سكبان Sambo da dubbi adda baafatanii kaanii gorsa achirra osoo nu gootanii jechuu barbaadeetan itti fufa yoo ayyoodhaan adda sin fitadde ma isaan fixatanii itti fufta wanni jiru amma shayiniin gaa namuutu matti fakkaatuu fi homa laalee homa yaade dhugaadha Aydar walitti qabdee nutti himtaa qoy la walitti qabuuf himte kana naasoo hin deemu anamma أما شيء ابن الإسلام اللي أسكت جراني إن شاء الله جراك إنسان اللي كان تناسمانو سنجرا أستاذ مشرفنا شيء جمال حاجي يوسف الفاني جراني إنساني في ابن دبتني إن شاء الله جرا سنة لكن إنهم دمت كسنو أستاذ ابن في أقسم الله شيء جمال هندم تكسنو فولو قراني نم أسكت جرو هند فولو قرا ورّي من خلاص فلون قدرنا إن شاء الله أستاذ سكين يدقي فنس أنا بود إن شاء الله سكن تاكين يقول يا رجل لبني لكاسا هارا صاروخ هارا إجتي هارا قسم اللي سادلا جرى خنا إن شاء الله وأنت تهدو جرى لقاد بجرافين كجيبه حسون تاني an waan kana gaafa jalqaballee himuu yoo himu dhaaqee aqliin namaan fudhatuuf dhiise
أما اللي أسو إرهدون ما قلبي إنساني كأسو أن كفري أن ديسي أن ديمي أسو جد ولا فتاو إسديسني نوم نجاز دولا يراني على كل حال شكرا كن هذا بتني سنقول ولد جاني إن شاء الله سكنتك يقول الرجل لمنا أستاذ السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم جرت النجاة فيا دامي. الحمد لله. الحمد لله. أجندة جا أكمان دفعين الجدة أولسنة وأن ندرت تاساو جرتن وأنا ما الرافي خلاه أو ويكنا دي مودا جرتنا سلطوه asirratti nin dubbadha moon dubbadhu ji'eetiin if qabaa garuu galgala الله شيني سرقل مال تباس بين نتورك إساني نما دربته فكاتا غرو نتورك نتوركي متي نما دربي فكاتا دقيقة شنتول ديبسا دفع وصو هاسو جروب كوتي بريفم وهي كبرة ترقي بريفم وهي كبرة ترقي وانا جدا يوان انجي يا مودريتر ديسكونكت جنا maaltu na buusisa فورها ما جنان وانا كنا نما بودي نفكات شيخ ديفم يا نما دربي ni mul'ata. akkasi wanni inni asirratti dubbachuu barbaade hedduu qalbiidhaas waan nama cabsu waan silattuu addunyaa kanarratti hundaan jaalachiisan maraatoodha mataa siidhaa teebu waan itti amantee haqa jettee dubbattee yaadde dubbachuudhaaf barbaachisaadha malee kun mufatiin silattuun ta'u dhimma kanarratti dhiifama wajjin qabxii lamaan barbaada wal arrabsuudhaa fi walirra duuluu kunis mee haa dhaabbatu qabxii lamaan gara obboleessa keenya Haydar Abdii bilisummaatii qaba waan hedduu na dhukkubse maaliif waan asirrattis dubbatamuudha jiru waan taateef akka dubbatuun barbaade wanni hedduu qalbii na cabsuudha jiru obboleessa keenya Haydar yeroodha namoota ifiifuu sadarkaa isaanii paastara hin gahin hogguuneef hin dubbadhe dhiifamaan isiniin ja'a hogguuneef jedhe akkaataan nuti nama kanarraan barre irraan barre ati irraan barre ani waan ajaa'iba isinitti ta'u Haydaris ni beeka namni biraatis ni beeka takka gheebii beekuudhaaf illee waan if duraa beekuudhaaf mitillee takka isaan kanaan hiriiroo godhadheen qabu gaafa isaan dhufan baga dhufan ji'ee poostii godheen beeku gaafa kun gubatu takkaa godheen beeku waan ajaa'iba sitti ta'u gaafa akkana kallattiidhaan walitti dhufnee cal jennee wal bita dabarrees ni qabna tuqaa takkaas hin qabu ammas tuqaa dhuunfaadhaa takka hin qabu jechuudha. Laakiin keessoo kiyyatti waan namatti himuu hin dandeenye. Taniin akkanuma cal ji'eetuma. Naan tahinii jibbee akkanuma dhiisee takka ni jirti. Maali jennaan nama arruma dhufee arruma daawaa eegalu. Yoo xiqqaattee baatii jaha kanii barnootaan hin qoodin. Laallaa barnoota ammayyaallee yoo beeke afaanuma Oromootii fi afaanuma Amaaraa kan beeku barnootuma gartee qubuma afaan biyyattii tanaanillee dubbisan beena ashiyyatii waduuhaa waan jedhamu gar laallaa galgalumaa fi ganamatti daawaan eegalamte takka isin lammaffaadhaa wanni keessoo kiyyan dhagiyamee firraa narraa achi buqqaasuu dadhabeen baana
ispiilii idi'ame obboloota kiristaanaa kan amma bar akhlaaqaanis as yaamuu qabnaa amantiinis as yaamuu qabnaa isaan kabajuunis as yaamuu qabnaa kitaaba tokko hidaayatul hayaaraa fi ajuubatil yahuudi wan nasaaraa kitaaba jedhu jira muqaddimaa isaa seensa isaa irratti ummata kan hogguunii fi as yaamtullee kabaja godhaa fi akkuma rabbii yaa ahlal kitaabi jeeni isin warra kitaabaati jeenitti as dhiyeessuudha gaariidha hogguu kasi xiqqeessu san yeroo amma kan amantii fadhalleen amma inaadaaf jeeqa waan fidanaa fidanii jee amantii tana hin diduuyi jechuun takkaa sanuma keessa jirti ati alaa kulli haal mee booddee siidhaa rabbumaa beekaa dhuguma waan tanaa rabbi haa godhu jeetumaan hogguu fiigiinsinii fi umraa geessuu fi achi fiiguu fi as fiiguu fi gurguddaan hundi mataa dhungachuu fi maalin si himagaa waan ni godhame keessattuu tokkoffaan heydari jechuudha. Namni qaceellatti ol fuudhu gaafii ni heydarii qabu asirratti hin dheeressu gaafii lama takka ummata kana anaatiituu fidee dhiifamaan gaafadhaa hogguun fijan sadarkaa hin qabneen isaanii kannee hogguun fijan nuti wanni isaan nu godhan ummata kana godhan hin jirtuu hunjaa bareedari malee birgaa adii walii himuudha maaliif irra tana walii himuun wanni akkana akkan deebine nama gootii beeka inni lammaffaadha badiilee biraatii jiraa je'anii salaata dhabuudhaa fi waan dhabuudhaa fi wanni dhabuudhaa kun hundi dhokotee hanga ambiyaan nama fakkaatu takkatti haasawin isaa gurbaa sadarkaa isaa ol fuudhuun akkasitti ol fuudhamee ol fuudhamu kana haya ibaadaan tun waachi boodaa miti eega gaafa sun himin maaliif irra himuun dhiisinii gaafiin hin qabu bar isinillee warri as jalaa wal arrabsuudhaa miti amma tamaallaqaafaa keessaa ba'a wanni keessaa baatanii fi kunis gaafas maan himin kanarraa fuudhame jiru gaafas maan himin kunis kamaalla inni akkas ta'e jiru gaafas maan himin waan namni anaaturra aana jechuudhaaf waliin jiru waan rabbiin guyyaa qiyaamaatis yoo isin gaafate mee dubbii heydarii dhugaadha jechuu beeknamoo dubbii kaanii dhugaadha jechuudha beekna kun tahimu kabiraa kun kahimu kabiraa takka odoonii fi dhuga taatee milaal dhugaa dahabaa akka dahabaa iftiintee ifa baatellee taate waan jaalalaa walii godhanii yeroo san keessatti walii dabarsan tanaanin maqaa walii balleessa jechuudha mee ani maallaqaa tan amma isin himtamtuni waan kaleeti moo waan dhangaddaati dura bargaafedha waan kaleeti miti waan dhangaddaati miti irmaa'uun bahuu barbaadaa kana gaafii lamaan kana carraadhaan sii kannuu barbaada tokko nama sadarkaa isaa bakka hin gahiniin hin gahee dhiifama hogguun feettu akkamittuu dhiifama godhuu danda'aree sadarkaa sii kan dila kana hunda hulaa bane eeka maalirra dhaabbattee tun godhame arra maalirra dhaabbatameeti wanni gaafa sadarkaa isaanii hin gahiniin maalirra dhaabbatamee himameedhaa fi talammaffaadhaa ibaadaa hin godhuu jechuudha jirta duraanuu gaafasuu hin dubbatamne osuma sun jiruuti gaa akkasitti dillisa waliin deemame arra ibaadaa hin godhuun kun himamuun tuni maaliif barbaachisee lamaan kanaan heydar gaafachuu barbaada dhiifamaa jiriin arrabaa waliin gaafatina naamusa wal gaafachuudhaatu akkana gaariidha malee fuudhanii walirra bobbahuu isa haftu waa lamaan kana mee tolchina irraa deebisee jirkanya. Galatoomaa sheekha kiyyaa ulfaadhaadha dhufuu keessanillee kabaja nu gaafachuullee kabaja nu dhaggeeffachuullee kabaja haqiqaa dubbiidha namni nama biraa sobuullee danda'a namni sheekha ofiin sobu sheekha keenya abbaa keenya obboleessa guddaadha wanni jalqaba sadarkaa isaan hin qabne wanni kennee fi maybe hanqina mataa kiyyaa ta'uu danda'a.
jarri kun yoo islaamummaatti jara jajjabaatu dhufe jedhee yoo akkasitti maqaa isaanii ol qabe namoonni biraa isaan fakkeeffatanii gara amantaatti dhufuu danda'anii yaada jiru gubbaa dhaabbadheetiin. Namoota waan hin taane barreessan Aishaa hunda isaanii buloo kasii godhe. Hunda dhabama sii godhe egaa kabaja jedhan nama guddaa sasira waan ta'eef. Dhiisi isaanis akka walii waan kana hin goone itti dubbadda booda irratti isaaniifis ergaadhaan qaba waan taateef tan ta'e ofi. Sanii fi yaadni kiyya namni kun jarri kun jara jajjabaadha haqiqatan miidiyaa irratti illee inuma sirbanii ani sadarkaa paastariin maal akka ta'e nabiyyiin isaanii maal akka ta'e wangeelaawiin maal akka ta'e haqiqaa dubbachuudhaaf sadarkaa isaallee hin beeku garuu afaan dhufee fi sirriitti yoo san beeknu paastariidha nama akka nama waa lallaba waan ta'eef. Sanii fi sadarkaa isaanii san guddisuun kiyya heerumaaf takka ammoo nama karaa isaanii faana dhufee islaamummaa qabataa waan jedhuun Aleeks Taayee Galchaa ijoollee yoo isin mijateef. Niyyaan akkasii ol fuudhaan niyyaan tijjata dhugaadhaa tana. Nama biraatu isaan fakkii godhatee duubaan dhufaa fi nama jajjaba dhufaa paasterii dhufee wanni jedhee fi isaan duubaan namni biraa dhufaaf yaanni mataa kiyyaa ka gaafsa ol fuudhaa. Sun ammoo dogongora akka ta'e lammaffaa ammoo miidiyaatti fiduun dogongora akka ta'e uummata nama 20 irratti dhiifama gaafadheen ture. Tabira ammoo wanni sheekni kiyyaa fi hawaasni kiyyaallee gadi fageessee beekuu qabu ani mucaa kana erga shahaadaa qabsiisee booda guyyaa takka inni shahaadaa qabatee osoo torbaan hin geenye akka tasaa namni wahii waliin jimma nu yaame namni sun injiinar Miftaaha jedhama hojii beeksisaa fi hojii promooshinii nu dalagsisuudhaaf karaa magaalaa Jimmaa hospitaala Giraandi Baaliidhaan nu dalagsisuudhaaf gara magaalaa Jimmaa tikkeetti muranii wajjin nu yaaman. Ani Abdii Raggaasaa wajjin inni shahaadaa qabatee viidiyoo walii waraabee fi suuraa wajjii ka'e erga gaafsanitti hin jirtu. Namni barbaade fiduu danda'a. Maaliif adeemsa isaa laaleetiin hogguu ol qabee gadi qabee laalu adeemsi mucaa kanaa islaamummaa ala baheetu osoo hin taane islaamummaa keessattuu gaafa laalu adeemsi isaatiif hojii isaa na rifachiisee irraa callise. Achumaan jama'aan keenya tokko Sultaan Alkhayrii fi Abaazar saayibban keenya akka nama fuudhanii biraa kutanii jechuudha. Gaafa kaan Shaashamannetti, gaafa kaan Asallatti, gaafa kaan Adaamatti, gaafa kaan Makkatti, gaafa kaan Madinatti, gaafa kaan Riyaaditti, gaafa kaan Jiddatti antana hunda keessaan qabu. An erga Abdii Raggaasaadhaa shahaadaa qabatee hattaan gaafa eebba kitaaba maannoo chaalenjii kitaaba wallaahi irratti ni hirmaanne jechuudha. Gaafa mallaqni Riyaadii guuramu wajjin guure wajjin dhaabbanne poostiin guune jechuudha. Gaafa Makkaallee wajjin dhaabbanne, gaafa Jiddallee wajjin dhaabbanne, gaafa maqaa istiidiyoo hawwii jennee taateen jedhanillee hin dhaynellee hin guurrellee warra guurrellee waan kana waan sani hin jenne waan sani saahibban isaa wajjin jiran za'aa sanitti wallaahi mucaan kun hinaaffaa qaba jedhaa turan sagantaa sanis na yaamne. Ani Abdii Raggaasaadhaan marsaa erga shahaadaa qabsiisee booda waa'ee isaatiyyuu kan hin dubbadhe namni tama gaafa jalqabaa qofa arge. Gaafa jalqaba an shahaadaa qabsuu arge malee aniif Abdii Raggaasaadhaa erga gaafa saniiti addaan deemne naan dawwalu hin dawwaluuf waa'ee kiyya dubbateen beeku waa'ee isa dubbadheen beeku miidiyaa kana gubbaa dhaqaa fattasha. Gaafa shahaadaa qabate booda an karaa inni bahee hin baane. Isaa gaafa zayitii ufitti naqee fi nama itti naqee Allahu alam biran jiru namni huma adda adda haasaa wanni arge ta'aakiraan Abdii Raggaasaadhaa tasilaa himuu hin barbaanne mucaan san shahaadaa qabatee torbaan takka gaafa osoo hin gahini sheeka maal zayitiin uf gubuu dura maal uf gube beetanii kallacha uf gube. Mucaan nama ani shahaadaadha ani muslima jedhu ani muslima miti jechuun danda'u. Abdii Raggaasaa jalqaba maal gube cufinaa komintii banaa kallacha uf gube kallacha kana. Namni miidiyaa irraa namni lafarraa akkamitti namni kaayyoon kallacha uf gubuudhaa maal jennaan salaatee sujuudin naa bahee jedhe. Sujuudin naa bahee jedhe. Rabbiin nama salphisuudhaaf guyyaa sadi boota madaan kun goggogeetiin osoon akkan ilaalu madaan kun akkana kaachirra lafa bu'e madaan xabiyaa isaatiin gogaa miree ni gogaa bara
Wallahi wa billahi wa tallahi uf gubee madaa irraa kaachee lafa bu'e. Kallachi suni achi durallee hin madoofne achi boodallee hin madoofne madaan sun achumaan kaachee qodaa ilma namaa kun fuulli kun ni jijjiirama. Achumaan ni fayyee abdiin sujuudallee hin baafne achi booda. Yoo salaata dhaabee jedhallee hin beeku waruu achumatti irraa bu'ee jechuudha. Shakkiin na keessatti uumamee mucaa kanarraa hin baqadhe. Afaan isa faarsisaniin afaan paastariidha jedheen afaan islaamummaa qabate jedheen san ammoo as deebi'ee torbaan tokko shahaadaa qabatee torbaan gaafa kana akka jechuun natti ulfaatee dhiisee biraa deeme. Gaafa biraa deemu inumaayyuu namoota narra caalanii hedduu gurguddaadhaan walitti dhufee Dr. Jilaaniin wal arguu, sheekan gurguddaadhaan wal arguu, daawwaa godhuu, maayikiin kennamuu fi wambaraa afoo malee duuba taa'uun dhiisuun maashaallah mucaan kun bakka islaamummaa sila dhugumaa itti seenee itumaan dhiise. Gaafa kaan mucaan kun inumaayyuu asin taa'uyyuu asumaa ka'ee umra dhaquu qabaa viizaan dalagamee fi tikeetiin dalagamee fi mallaqni guddaan guuramee asii Suudii dhaqe. Suudii dhaqee hin deebi'e. Gaafa deebi'uu hin fuudhe fuudhuu isaallee gaafuma inni gubate dhaqe. Hin dhageenye qubaan qaban. Booda nadda wallaan gaafa inni abiddaan gubatu gaafa fiigee dhaqu ani sa'aasan isaa miti osoo bineensi illee akkasitti gubatee abadan waan isa gargaaru irraa duuban nadeessu tokko illee hin jiru. Duuba fiigeetiin dhaqee ijaallaalee imimmaan qabachuu dadhabee akkaawuntii maqaa koreetii yoo bannillee koreen tun booda mallaqa kanarratti wal fixxee booda waa bixbixiin biraa uumama jedheetiin maqa masaa haa ta'u illee akkaawuntii isaa fuudhee gadhiise. Akkaawuntii isaa irratti gaafa guuramuu gaafa torbaanii mallaqni miiliyoona 8 gahe. Miiliyoona 8 gahuu poosti godhee jechuudha. Lammaffaa wanni mana yaalaa bira ture argetti mana yaalaa biratti taani mucayyoo waan kana raawwatte gaafachuu dandeessanii mucayyoo sanillee Allahu a'lam waan san keessa seenuu kun dhimma poolisiin qabate mucaa kana erga of beekee kutaa ICU dhaabahee ciisuu jalqabee ka'uu jalqabee hamma madaquu deebuu ciisuu nyaachuu dhuguu eegalee salaata kana gaafadhe irra deddeebi'ee rabbiin alama kun beeku. Mucaan kun anaa bira bulee kana subiin salaatu duuriin salaatu asraan jiraatu magriba salaatu yoo ani akkana gabbahee ol deebi'a kunu inshaagalamaa silkii qabaa gadiin bu'aa doktora bira dhaqaa narsii bira dhaqaa yoo gabbahee deebi'u salaate naan jedha. Rabbiin kun beeku. Inumaa salaatu bira kutee maal naan jedhaa bar asuma ciisee ergumaan ciisee nam sadii shahaadaa qabsiisee naan jedha. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Duuba ni rakkadhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Fixattee waan seefee jira. Isaantu sheeka kana ishee Jamaal nama guddaadha. Isaantu gaafii gaafatee. Gaafii isaanii dhiistee barra waan biraa gaafii isaanii direct gaafii isaanii deebisiiti wanta dubbannu xiqqoo si dadhabeen jira waa dubbadheera fuufan daandiin deemaa wanni gaafa sanii arkaa turre anamma nama muslimaa tokko osoo salaatu hin salaatu jechuun dilii hagamee akka ta'e eenyullee hin beeka kana dilii rabbi birattis ofii kiyyaa qaanfachuuf miti abdi raggaasa salaatuun dhabee booda afaan kiyya qabadheetiin an Suudii deeme. Gaafa dhaqu Abaazar Sultaan Sayyaa Saayibbanesaati. Jara kana walitti qabeetiin waa itti muudhaa ka'ee nam tokko mana Muhammayyuun abbaa dhaabbata Arrayyaa Maarkeetiiti. Jara kanaan erga jarri saahiba abdi raggaasaa tan addaan bannilleedha. Itti haasawuun natti ulfaate. Waa'ee abdi raggaasaa kun baay'ee waan na cinqeef waan faallaa natti galee fi mee jara kana narra itti dhihaata waliin mari'adha jennaani mucaan sun waan naan jedhe lubbuudhaan jira kunoo hin gaafattan yoo feetani. Yoo atama waa'ee abdi raggaasaa hin salaatu mallaqni guurame kun hedduudha. Mallaqni kanaan booda dhaabbachuu qabattee yaada akkanaa kana yoo ati biraan geesse ni hinaafti siin jedhani. Namni isaa ciisee yeroo irratti waan akkanaa yoo ati dubbatte namni sin dhiisu eenyullee sin dhagahu jedhaa miti anuu sin amanuuti. Firraa dhiisi waan kana gaafa rabbiin gadi baase rabbiin gadi haa baasuu naan jedhe. Lubbuudhaan jira mucaan sun nama guddaadha. Muhammayyuu ni jedhama. Jennaani jarallee wali qabee duraan waan biraa isinitti muudhaa ka'e ni yaadatan jecha kana. Waa isin marisisu ka'ee amma bakka inni dhiisi naan dhiise. Kanaafuu wanni gaafuma rabbiin fide dubbisana fixna jennee akkasitti dhiisee biraa deeme. Gaafa biyyatti illee gadu namni abdi raggaasaadhaan nutti mul'ise naan dhaqee haala fayyaa isaa qofa dhaqee ijaallaalee viidiyoo waraabee biraa deeme. Waa'ee gargaarsaa ittiin deebine maaliif mallaqni haga guurame waan beekuuf. Yoo gaafiitti yoo deebiteen beeku sheekiyya isinirraa gabaabsa isin dhiyeesse dhiifamu.
Maal jettee eenyu kana moolseene? Alex Tyson. Ana Alex jedhama. Dhiifama namoonni na dursan namoota gurguddaan fa'aa yoo jiraatan afuutu naayidha. Waa guyyaa kana anillee miidiyaarran turre. Dhiifama wanni jechuu barbaade gaafii tan deebisaa heeydar irratti immoo yoo ta biraa taate dura tana jalaa hin baafin deema. Okay, gaafii keessan xumuranne? Dhiifama Aleksii wal faana haa xumuratanii dhiyoogota kan obsita wal faana haa xumuratanii. Dheereessu. Akkas hin dheereessu. Jalas deebi'a. Ani asirratti gaafii lamaan gaafadhe obboleessi keenya Haydar takka badiidha. Nama 1,000 irrattiin dhiifama gaafadhee je. Sanuma ni dhaga'amoo dhiiroo karam kute Haydar. Akkasitti badiin baduma wanni waan takka dubbataniifi wanni akkana ammas akkan deebinee jechumaa fi dubbatanii takkatanii badiidhaa jee takka ta duraa jechuudha. Inni lammaffaatis bakki inni irra jiru gurbaan kun ibaadaa hin godhuu dhugumaa irra hin jiru. Dhuguma maali maallaqa tirfii tahee kijiba irra gartee waan adda addaa irra hin jirumma. Wanni irra jiru wanni gaafas dhoysaniif san ammaas numa jirtiidha. Yoo gaafasuu haasida siin je'anii hinaaftuudhaan aan je'anii jettee ka gaafasuu dhiiftu taate ammaas kun arrabni kana roobuudha jiru kana. Akkasumatti akka taraa duraa sun dhiisuudha qabdaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf amma arrabni hedduutu abdii irratti deemuudha jira. Namni tokko ifuma isaatiin akka obboleessi isaa kute sanitti ani amantiin tun naaf dihee niin deemaa haa jedhu malee duulli isarra gaggeeffamee sababa xiqqaa tokko ta'uu hin qabnu nuti. Wanni nin jechuu qabu. Tunis baduma eega gaafa san dhiifame amma wal diddaa irratti himamuu hin qabu. Tanaan dubbachuu qaba takka. Tunis badiin baduma jettee tanaas dhiifame jechuu qabda. Tan lammaffaa tan itti aantu warra as jalaatiif jecha tokko dubbadhee gallakkisa karaa. Wanni nin jechuu barbaadu yaa jara keenya tilli kana roobsiftanii katabdan kun silaanii fi qubni keessan san fayyaa qabaachuu baatee madaan quba sanirra jiraatte quba sanii waan katabdan rabbii keessan sodaadha. Arrabni kuni rubbamaa yoonii fi inumaatu badii qabaate obboleessi keenya Haydar baduma sunuu irraa gaxirrisuudha jirtan dilii irraa qooddattanii. Alhamdulillah. Saniifuu isinii wajjin qabrii seena malee arrabni keessan isaa wajjin seenu. Namni tokko yoonii fi nama aarse ani hedduun aare. Maali nama tokko fuudhanii malaayikaa godhanii namarra baasanii gaafas usanii arragguunii fi wal dhaban gaafasuu niin balleesse namaan je'anii waan gaafasu dhooyisanii manii gaafasuu ibaadaan qabu namaan je'anii akkammoo namni kun malakun kariimii tokkotti gaafas ol fuudhamee deemamee arraan tana jechuun nama kana loon nama kana godhuudha jeetiin aare hogguunii fi aare immoo inni kun akkana jeen arrabsine deebisaa kana deebisii jeenitiin dubbadhe akki kun gaarii laakiin dhaabbatanii maarreen hattuudha akki kun akkasii yoonii fi badii sunis qabaatee hanna sanis qabaate diliirraa qooddattaniituma inumaatu fexxanii jechuu badiin isaa dhumtee diliir tan irraa fexxanii teessan kheyriin teessan isaaf deebiti arrabu sun bu'aan qabu. Ejjennoo walii garsiisu takka. Ejjennoon bakka tana badiidha jedhee irraa deemu. Wanni inni dhaamsa qabu immoo odoonii fi obboleessa keenya abdii raggaasaa irraa dhaabbatame. Maaliif jennaan inni nuu deemuuf ta'a. Arkoodhaaf teessan. Maarreedhaaf teessan. Maa farrisuudhaan gubannaan immoo duraanis hariiroon qabnuun ji'ati faanni beekta Haydar. Hariiroo takka hin qabnu.
hanga namaa wajjin hin gatteenye wal falamnu takka geenye nuti. Namaa wajjin hin gatteenye maali isaati isa kanan deeggartuu isa kanan dubbattuu bara osoonii fi wanti takka itti naqamin osoonii fi waa takka hin ta'in. Aboo waan biraatii biti khayruma rabbi haa godhu dubbii tana ja'a. Maaliif jennaan ispiilii di'ee ni fiigee jara kaan kasila amantii as deemulleen sababa kanaan amantii ni jibbaa arrabsuu keessa wasana daangaadhaa dabru jira. Talamaffaadhaan barnootaas galgaluma tokko namni arruma amanee da'awaa godhe kuni anira ugaanidhaan dubbii tana booddeesiidhaan beekne waan niyyaa namaa keessaa seenee rabbi biratti ittiin gaafatamu meena achittuu isinuu wal qaqqabuudha jirtanii waa'ee kiyyaa fi inni wal babbaruudhaa fi kanaa irraa hafaa jeeniiti narraa hafaa jeeni namaanillee irra wal falamne jechuudha. Saayibuma kiyyaa fi kanatti adda hartaa guyyaa irraa kan irra wal gaafannee sagaafasumaa himteedha qabdamoo maal taate warri naanjii illee hedduu jira sun achumatti haftu. Ani himtee sin qabu suniinis farsuun barbaadu. Ammoo akkasuma wajjin zallamamuu isaatis hin fadhu. Sababa itti ta'uudhaas hin barbaadu. Abbichi ifumaaf ifiifuu duutii maa ifuutii jettee Oromoon hogguun ifu mammaaktu. Abbichi kara deemu naa deemmatu waan fadhe. Wanni ammaan badiidha ji'as keessa yaatu. Gama eedderiin tan dhiifama tan gaafate malee talamaffaadhaa ibaadaa isaa keessa seenuulleen gaafas ibaadaan qabu gaafas akkas hin qabu jenii amma jechuunis ammas badiidhaan na biratti. Eega wal badan gaafas himuudha yoo rabbiif jechaa taate. Hin dagaminaan hin sobaminaa yoo taate gaafas himu. Yoo gaafas ammoo lakkii nama qaanyeessuudhaaf kana jaame ammas akkasumatti nama qaanyeessuudhaaf sun taati akkasumatti osoo. Tan hawaasaa ittiin deebi'a. Yaa jara keenya ta'addiitii dhugaadhaas jechuu hin dandeenyu. Akkatti wali kannanii wali kannan maallaqa isaanii hin beeknu nuti. Laal maaliif gaafas fadhinnaa isaatiin namni kun namni shuquxii nama qabee dirqama nama godhee godhen jiru. Akkatti wal tahanitti feetu dallaalummaa taati. Feetu zulmii taati. Feetu wal sobuu taati. Feetu waada wayii walii galanii walii kannuu taati. Gaafas himachuu qabu. Akkuma heeyderiinuu ibaadaa isaa gaafas himuu qabda malee har'a himuu qabda jennuunitti inninis gaafas himachuu qaba. Duula gamanaa fi gamana godhamee inninis deebisaan firraa deebisa inninis deebisaan firraa deebisa je'uun kanarrattis hin bobbahinaa irraa dhaabbadhaa. Islaamummaa keessaa dirqiidhaan wal maraachinee nama silaa gorfachuu qabnu islaamummaa keessaa akka kunummaan ulammee isaa isin deeme je'us wal godhuun gaariidhaa miti. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallami intala zinaa gootee dhuftee na xahari na qulqulleessi jetteeni haddiirra dhaabeen hoggaanii fi uummanni arrabsan riwaayaan intala ettuus ni jirti ta gurbaadha ettuus ni jirti dhiisa.